dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu isiniin jecha akkuma torbee waadaa isiniif gallee har'ammoo artistii keenya kabajamaa hin beektu gammachuu wajjin isin jiraatera. Mee gamme maal ittiin jettan dhaggeeffattoota keenya? Hayya nagaa kabajamtootaa fi daawwattoota qophii anaa dhufu nagaa keenya kabajaa bakka isin jirtan isin haa ga'u isiniin jecha torban akkuma waadaa isiniif galle har'as qophii keenya dhimmoota garaagaraatti kan wal qabatan simbiraan ga'uuf istuudiyoo keenyatti argamnee jirra. Maarree egaa hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turtii gaarii isiniin jecha qophii keenya jalqabaa irratti egaa namoonni baay'een iddoo garaagaraa ta'anii bifa walalootiin bifa baacootiin dhaamsa keessan ergaa keessan illee utuu nuun geessanii nu jechaa jiru. Kana irratti egaa nutis dhimma marii keenya ilaalchisee jalqaba irratti namicha tokkotu Itoophiyaa irraa gara Ameerikaa deeme maqaan isaa Dibaabaa Miijanaa jedhama. Namichi inni biyya Ameerikaa irraa dhufe sun immoo Irdiwaal Similsii jedhama. Lamaan isaanii daawwannaadhaaf gara biyya Ameerikaa irraa turanii yeroo jalqabaatiif kan of ibsee namicha isa biyya Ameerikaa irraa sanaadha. Maqaan koo Irdiwaal Similsii jedhama. Kanan irraa dhufe biyya Ameerikaa irraati. Egaan akkuma beekamu gamoon biyya keenyaa dheerinni isaa samii tuqan. Namichi inni biyya Itoophiyaa irraa dhaqe sun jechi namicha sanaa gaafa bitatti galu maal akkamii gamoon dheeratee samii tuqannaa xiqqoo seegassi qaadhe namichi inni biyya Itoophiyaa irraa sun jechuudha. Namichi inni biyya Itoophiyaa sun immoo itti aansuudhaan kan of ibse namicha isaa biyya Itoophiyaa sanaadha. Maqaan isaa Dibaabaa Miijanaa jedhama. Egaan akkuma beekamu nuti lakkoofsa uummataatiin baay'ee ol ka'uudha. Sababiin isaa dubartoonni biyya keenyaa karaan dhoora isaanii da'uudha. Maal akkam dubartoonni biyya keessanii karaan dhoora isaanii da'uudhaan xiqqoo seegassi qaadhe namichi inni sun immoo maarree egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya waan tokko gaafa guddisanii yaadan lafatti yaadan sana ta'uu dhiisuu danda'a. Waan tokko immoo gaafa gabbuusanii yaadanis lafatti gabbuusanii yaadan sana ta'uu dhiisuu danda'a waan ta'eef yaada keessan yeroo kamiyyuu onlaayinii irratti kallattii giddu galeessummaa hawaasummaa qabateetiin utuu yaadanii baay'ee natti tolan isiniin jedha. Qophiin keenya egaa dhimmoota aadaa irrattis dhimmoota garaagaraa irratti yeroo inni itti xiyyeeffatu isinii jira. Aadaa tokko tokko irratti walaloo yeroon isiniif qabatee dhiyaadhus illee argamuu ni danda'a. Mee waa'ee aadaa irratti walaloo toora shanan tokkoon isiniidha. Maaf hin dagaagsinu aadaa abboota keenya warra nu gaafatuuf egeree maal keenya jedhees nu gaafatee kunoo aanaa keenya tole jennee fudhanne nuufis fedha keenya. Gallees gaggaafannee beekaa jaarsa biyyaa waa'ee aadaa kaafnaan u'uu jedhee iyyaa hoonnatee dhaadata anaaf onneen kiyya natti ma barreessuun eegalee akaakayyuun kiyya. Gallees peennaa futtee barreessuun eegalee maal jedhee maal dhiisa hunduu tarree galee jedhee tane siifan dhiisa yaa sagalee aadaa keenya ribuu dugdaa yaada galee. Aadaa Oromoo sirba jeesee yaa ateete maaf gaddita dhodhokattee haftaseete shoo fagaattes fiduu qabda laga ceetee eessa jirtamee owwaadhu yaa ateete. Asan jira jetti giiftoliin Oromoo sagalee killoolee hamaas hin danda'u takkaayyuu siin lolee meena dhaggeeffadhaa sagalee keessan dhaggeeffachaa oole. Anoo nagadduun beekaye nagadduu warreetee faye anoo dalagduun beekaye dalagduu akka koon beekaye shurrubbaan danoo reebee jetteetu sirbiti tarreetti naannoftee meeshaalee muuziqaa kabarootti dhooftee shurrubbaa facaaftiin gartuu wal lakkooftee kana yeroo dhaga'u onneen koo gammadee wal guddisuu qaba aadaa isaa guddisuuf hunduu wal xammadee. Garaa goona gubee kan dhokachuun malee karaa malee badee aadaa Oromootaa warra shanan gibee fallaanaan kukkutatu marqa hancooteef qibee kennees walinatu hamaatti wal dhiibee hunduu walii galu yoo waan fedhe dhibee afoola Oromoo inni kaan mammaaksa kaan immoo geerarsaa odaattis walgee waaqa tokko faarsaa kan gooftichi muude jiraan beekaan jaarsaa afoola Oromoo warra shanan gibee fallaanaan kukkutatu marqa hancooteef qibee kennees walinatu hamaatti wal dhiibee hunduu walii galu yoo waan fedhe dhibee. Dhimma aadaa irratti egaa walaloon har'aaf qabannee dhiyaanne kana mee gama walaloo biraatiin yeroon isin dabarsu immoo bubbee bonaa ta'a oliif gadi fiigaa bakka maraangaa icciitii koo diigaa raabsaa qaama hundatti akka hojummoo dhiigaa. Ani ganda marfoo mucaa laaloon dhalche kan qelleen wallaggaa namni lubbuun jiru hundumtuu wal argaa amma raatuu miti caattoo tokkoon qaba isan irraa margaa. Tulluun walali'ee guutee irra dhangala'ee dhaloota boriitiif madda seenaa ta'e qabsaa Oromoo goota abdiisaa aagaa ta'ellaatti hin deebine ilmaan Oromootiif warri laphee dhagaa ijoollee Oromiyaa ijoollee dambii koo akkam jirtu nagaa halkan osoon deemuu naannoo gara barii biyyan keessa deemu Jimma Abbaa Jifaarii ilaalee tan darbe kan beekaan daawwatu holqa soofu marii achi yeroon bo'u mukeewwan gurguddoo hojjaan akka gaalaa ilma abbaan jaallatu qabeenyaa badhaala ija kootu arge utuman daawwadhu tuuristii biyya laa hardiidhaaf sardiidaan dachee Oromiyaa irraa amma dafaa gala
galatooma. Hayyeen daawwattoota keenya torban immoo mata duree biraan hamma walitti deebinutti qophii keenya irraaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Maarreegaa namoonni qophii keenya irratti yaadannoo kennuu barbaadan toorri bilbila keenya duwwaa 933 duwwaa 685 yoo jettanillee kallattiidhumaan nu argachuu dandeessu. Qophii keenya hordoftanii nu faana ta'uu keessaniif gammachuun keenya guddaadha. Galatoomaa isiniin jedha. Hayyee dhaggeeffattoota keenya maqaa keessaniif maqaa kootiin gammee yookiin walaloo yookiin walaleessaa gammachuu abdataa nan galateeffadha. Akkasuma yaadota keessaniif yaadoti keessan utubaa dagalee qophii keenyaati. Nu cimsuudhaaf nu iddoo shoora olaanaa qaba. Yaada keessa yoo nu kennu barbaadan weebsaayitiin keenya Abbayyaa subscribe yoo gootan YouTube irratti nu argachuu dandeessu. Akkasuma toora Facebook isaatiin gammachuu abdataa yoo jettan argachuu dandeessu. Anallee sararri bilbila kooti duwwaa 917 duwwaa 8 duwwaa 8 20 qophii keenya yeroo biraa aga walitti deebinutti turtii gaariin isiniin jedha. Galatooma.